وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Obboleeyyan kiyya, darsiin teenya irraa insha Allah Suuratu Shamsi fudhanna insha Allah. Suuratu Shamsiin makkiyyaadha. Makkatti buufamte. Khilaafaan maletti jedhan. Suuraa tana nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam salaata ishaa'ii fa'aa keessatti hedduu qara'aa turan. Akkasumatti ammallee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Mucaadhiin hoggaa ormi isaa isa himate, nabiyyi keenyatti salaata nu dheereysa jedhanii, "Afattaanun anta yaa Mucaadh?" jedhaniin. "Sa yaa Mucaadh, nama cinquu feetaa? Maaliif sabbih isma rabbika al'aclaa faa hin qara'in, washamsi waduxaa faa maa hin qara'in?" je'ee nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkasitti gorse jedhan. Ammallee nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami Ibnu Abbaas ajaje jedhan, salaata subhii keessatti qara'i je'eni, walleeyli idaa yaghshaa faa. Kuni gartee hoggaa namni manguddoo takkaa fayya dhabaan takkaahuu namni gartee akka naannootti wal beeku, namni laafaan hoggaa jiru suuraa gaggabaabaa qara. Ammoo hoggaa gartee namni kophaa salaatu waan fedhe qara'a, fedhu dheereysee fedhu gabaabsee qara'a jechuudha. Tanaafuu nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam, tokkoon keessan hoggaa namaan salaate haa gabaabsuu, isaan keessatti manguddoo fi nama laafaadhaa fi fayya dhabaa fi nama hajaa qabu fa'aa jiraa jedhan. Tanaaf suuraa tana hedduu nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam hedduu qara'anii jechuudha. طيب، والشمس aduun kakadhee jedhe Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. وضحاها ifa isiitiinillee kakadhee. طيب، Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waan fedheen kakataa. Akkuma ammaan dura dabarsinetti, aduun tun waan Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa uumerraa uumaa guddoodha. Isiin tun samii tana keessa ol fagoo jirti jedhan. Osoo xiqquma gad dhihaattee waa hundaahuu gubdee waxalti jedhan. Ifni isii kunuu hoggaa bonaa xiqqoo lafarraa akkana sossoote, akkana moggaa duraan jirturraa maxaalicarraa hoggaa baate akkana nama gubdu, yoo xiqquma gad dhihaatte akka malee nama gubdi jedhan. Duuba isiin tun ammaas guddoodha jedhan, akkaan guddoodha jedhan. Wanni addunyaa irra jira, wanni namni itti fayyadamu tun hundinuu hamma qabdi. Ifaan ibsatan kun hundinuu waan irraa tolfame qaba, hamma qaba. Ka gaazaan dalaguu fi waa ka dhakaan dalaguu fi waa ka chaarjarii fudhatee dalaguu jidduu. Laakiin aduun tun eega Rabbiin uumerraa akkanumatti ifti. Ganama baateetuma galgala seenti. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa uumaa yoo ol laalan asii xiqqoo fakkaattu, ta dachii tana dachaa meeqa deebitu, tan qaalii isaa gootu, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa godhe waan tana. Duuba Rabbiin isiidhaan kakate. Rabbiin waan fedheen kakata. Ummanni gariin washamsi Rabbiin aduun hin kakanne faadhaa jedhanii, wooma gartee akka wattiinii fi wadduhaa tana hundaahu Mudaafii mudaafii asii gatame mudaaf ileehiidhatti asitti hirkifamtee jedhan. Warabbi shamsi jechuudha jedhanii namni gariin itti qaddaree jedhan. Sanirraa haqiiqumara dhiisanii washamsi jedhanii aduun kakadhee waawattiin gartee waawattii qasamaati washamsi aduudhaan kakadhee inni zaahiruma kanarra dhiisanii jedhan. طيب والشمس aduun kakadhee jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan tokkochumaa Rabbiirra nama qajeelchaarraahi aduun. Waduhaahaa ifa isiitiinillee kakadhee jee Rabbiin. Walqamari ammallee ji'aan kakadhee jiinilleen akkasuma guddaadha. Idaa talaahaa adutti aanee hoggaa bahe jiini 15 duraa 15 duraa kun hoggaa aduun seente magriba booda magriba irratti hoggaa aduun seente ni baha. Itti aaneetuma hoggaa aduun asiin gad seente inni achumaan ol baha. Takkaa'u inni karaa baha kanaan dhufeeti ifa aduu kanaan nama dagaa achumaan mul'ata jechuudha. Takkaa'u hoggaa 15 gahe aduun asiin gad seennaan 15 boodaa bahaan bahaan baha hoggaa kana. Aduun achi dhihaan seennaan inni bahaan ol baha jechuudha. Tayyib. Akkana jedhan takkaa'u. Wannahaari guyyaanillee kakadhee idaa jallaahaa hoggaa aduu mullise guyyaan hogguu dhufe aduun akkaan mullatti. Silaa wanni gartee guyyaa mullisa aduutu dhufee ifee waan lafarra jiraa hunda mullisa. Asitti ammoo Rabbiin wannahaari guyyaan kakadhe idaa jallaahaa hoggaa isii mullise. Aduun hoggaa guyyaa akkaan baatee ol siixee kara gartee walakkaa samii kana ol baate akkaan mullatti jedhan. Kanuma hoggaa haallee mullattu. Tanaaf akkana jedhan. Hoggaa aduun baatee yeroo orraa kanarra dabartee aduun samii walakkaa hoggaa dhufte wanni lafarra jiraa hundi akkaan mullatti. Isiilleen akkaan mullatti. Akka Sheekh Islaam Teemiyaa yeroo hedduu jirutti kitaaba isaa keessatti walaysa yasixu fil adhaani shay'un idha ihtaaja an-nahaaru ilaa daliili jedhan. Tayyib wannahaari guyyaan kakadhe idaa jallaahaa hoggaa aduu sirritti ibsee mullise. Wallayli halkaniinillee kakadhe idaa yaghshaahaa hoggaa aduu hagooge. Halkan hoggaa dhufe aduun tun seenteetuma ifni kun dhufee akkasumatti dhabamee dukkantii halkanii tun dhuftee hagooydee waa hundaa dhabamsiifti jechuudha. Tayyib. Wassamaa'i samiinillee kakadhee jee Rabbiin wamaa banaaha Rabbii isii baneenillee kakadhe wamaa banaahaan maattiin irraa asitti isma usuul taati bima'ana alladhii taati. Rabbiin ifiinis ni kakata uumaa isaatiinis ni kakata jechuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Takkaa'uu maatti masdariyaa taatee wassamaa'i aduudhaan wassamaa'i samiin kakadhee wamaa banaahaa jaarmaya isiitiin kakadhee jechuudha. Wa bunyaanaa jechuudha. Jaarmaya isii akkanatti ol dheeratee bal'atee jaaramee dhaabbate kanaan kakadhee jechuudha jedhan. Wal ardi ammallee dachiin kakadhee wamaa xaxaahaa Rabbii isii akkanatti ammallee bal'isee isii tana tolchee kana bal'iseen kakadhe jechu. Takkaahu wal ardi adii wal ardi dachiin kakadhe wamaa xaxaahaa bal'ina isiitiin kakadhe jechu. Bal'ina isiitiin Rabbiin lafa tana bal'isee namni irra akka jiraatu bishaan baharaa akka irra jiraatu wanni hundinuu akka irra jiraatu Rabbiin gaa lafa tana babal'isee addaan subhaanahu wa ta'aalaa tolche akka namni irra jiraatu godhe jechuudha. Duraan dachiin tun gartee Boolloo boolloo fi dhooqa dhooqaa fi gaarren akkaan heddommaatti, gaara gurguddaa jechuudha. Gaara samii ga'u. Rabbiin sana fuudheetuma bal'isee gaara amma dhadhaabe kana Rabbiin lafaan qabe jedhan. Akka lafti hin sossoone. Rabbiin lafaan qabe jedhan. Tayyib. Wal ardi, dachiin kakadhe, wamaa xahaaha, Rabbii dachii akkana bal'isee tolcheen kakadhe, wa nafsin, ammallee lubbuun kakadhe, wamaa sawwaaha, Rabbii lubbuu akkana wal qixxeeysee uumeen kakadhe, fa'alhamahaa, ka isii beeysise lubbuu san, fa'alhamahaa, ka isii beeysisee isii qabsiise, takkaahu fujuurahaa, jallina isiitii fi wa taqwaahaa, qaceelloo isiidha. Ee, ilmi namaa kun Rabbiin gartee kheyriidhaa fi sharrii hundaa'uu ibseefii jira, akka Rabbiin wahadeynaahu najdeyn je'etti. Wahadeynaahu najdeyn, ilma namaa kana qaceelchinee jira je, karaa lamaa hundaa'uu ibsineefi. Karaa lamaanuu ibsineefii jira. Xariiqa al-kheyri wa xariiqa shar. Karaan kun gaariidha, seenaa, qabadhaa, itti dalagaa, irra yaa'a. Karaan kun ammoo jallaa, jahannami isin geeysa, hin deeminaa je'ee Rabbiin nuu ibsee jira. Xayyib. Fa'alhamahaa, ka gartee lubbuu san qabsiise, takkaahuu ka beeysise, fujuurahaa, jallina isiitii fi takkaahuu badii isiitii fi wa taqwaahaa, qaceelloo isiidha, sodaa isiidha. Fujuurahaan ma'siyaa isiitii fi wa taqwaahaa, xaa'aa isii jechu. Ee, tayyib. Qad aflaha man zakkaahaa. Ee, wanni Rabbiin irra kakate kanaa jedhan ummanni ulamaa'iidha, warri hogguu fassaran. Rabbiin aduudhaa fi ifasiitiin kakadhe, ji'aan kakadhe, guyyaan kakadhe, halkaniin kakadhe, samiin kakadhe, dachiin kakadhe, uumaa Rabbiin uume kanaan kakadhe, ka gartee qaceelloo isiitii fi jallina isii hundaahuu isii qabsiisee beeyseen kakadhe, qad aflaha man zakkaahaa, namni lubbuu isaa tana qulqulleeyse, karaa haqaa irratti isii eege, dhugatti milkaawe. Kanarratti Rabbiin kakate jedhan. Ummanni gariin waa hedduutti qaddaran. Tayyib. Qad aflaha, dhugumatti milkaawe, qad aflaha, qad dhugumatti, aflaha milkaawe, man zakkaahaa, namni isii qulqulleeyse. Namni lubbuu tana qulqulleeysee karaa diriiraa irratti isii dhoorgee akka isiin milkooytu isii taasise, badiirraa isii fageeysee, dhugumatti milkaawe je Rabbi jee subhaanahu wa ta'aala. Waqad khaaba, dhugumatti hoongawe, man dassaahaa, namni badii keeysatti isii lakkise. Man dassaahaa, namni gartee jallina irratti isii lakkise, dhugumatti hoongawe je. Asliin dassa jechuun waa dhoysuudha. Waan takka hoggaa biyyee keessatti awwaalan dassa jedhaniin. Rabbiin aya'khudhu ayumsikuhu alaa huunin am yadussuhu fi turaabi jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Dassa jechuun hoggaa waan takka dhoyse, takkaahuu awwaale, waan takka bakkaa dhabamsiise, bakka isiidhaa isiin eegamtuu awwaalee balleeyse, dassa jedhaniin. Tayyib. Waqad khaaba, dhugumatti takkaahuu hoongawe, man dassaahaa, namni lubbuu isaa tana jallise, haqarraa jallisee karaa hin taane isii oofe. Haqa kana dhoysee, haqa kana itti himuu dhiisee, kheyrii irratti jabeessuu dhiisee, badii jala isii oofe, dhugumatti hoongawe jedhe. Tayyib. Waqad khaaba man dassaahaa. Tayyib. Kadhabat Thamuudu. Amma Rabbiin gartee eega hangana nuun je'ee nuu ibse. Karaa diriiraan isinii ibserra yaa'a. Namni lubbuu isaa kheyrii irra jabeessee karaa daandii haqaa irratti oofe milkaawe. Namni immoo karaa jallaa, karaa badii deemee lubbuu isaa tan haqatti himuu baatee jallate hoongawe je'ee Rabbiin nuu ibsee, ummata ammaan duraa warra qaalii Rabbii didanii ergamaa isaa ka Rabbiin itti erge qeebaluu didan, kalaama Rabbii fudhachuu didan, qaceelloo didanii badii jala deeman, Rabbiin karaa isaanii nuu ibsee, waan isaan dalagan, badii isaanii nuu ibsee, akka itti isaan halaakee isaan balleeyse Rabbiin nuu himu deema. Akka nutilleen gorsa irraa fudhannuuf. Kadhabat Thamuudu, Kadhabat kijibsiifte jee, Thamuudu, qawmiin Thamuud, ormi Thamuud kijibsiifte jee. Tayyib. Bixaghwaahaa jallina isiitiif, badii isiitiif, bixaghwaahaa badii isiitiif dhugumatti kijibsiifte jee. Badii dalayde tanaani anbiyoota Rabbii kijibsiisan, nabi Saalih kijibsiisan. Tayyib, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mu'jizaa adda addaa kanneef. Mu'jizaa adda addaa Rabbiin fidee garsiise. Waa heddu kanneef. Waan adda addaa, waan jajjabduu, waan silaa iimaana namaa jabeeysa, waan tokkichummaa Rabbiirra nama qajeelchaa waa heddu kanneef Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Akkasii wajjiin qaalii Rabbii didanii, qaalii nabi Saalih didanii, gaala silaa Rabbiin isaanii kanne, gaala Rabbiin isaanii kanne ka gandi guutuun, mandarri guutuun aanan irraa dhugu waraananii ajjeesan. Gaalli tun dhaguma guddaa kanaatu cimmamuu qabatee gaala guddaa kana lafa kaayee dhalche jedhan. Dhaguma keessaa baate jedhan naaqaan tun. Ummanni mufassirtootaa hoggaa himan gariin isaanii jechuudha. Duuba Rabbiin gaala kana uumeefi gaalli tun hoggaa dhuguu barbaadde laga dhayxee guyyaa tokko bishaanuma dhugaa oolti. Eela kana hoggaa dhayxee isiin dhuydu Thamuud jedhaniin. Eela san maqaa isaa Thamuud jedhaniin. Thamuudumma jechumaanuu bishaan eela xixiqqaa wali qaqqabanii wali cocoranii wali qaban kanaan Thamuud jedhaniin. Duuba isaan kun guyyaa silaa isiin laga dhayxee dhuydu san dhaqanii isii tan azaa godhan, cinqan. Guyyaa isiin dhuydu dhiisaadha, haa dhuydu, guyyaa kaan waraabbadhaa jeen Rabbiin laga. Guyyaa silaa isiin gartee laga hin dhayne san isin aanan irraa dhugaa jeen. Biitti guutuun deemtee eelmattee irraa dhuyti. Duuba kana qaalii Rabbii didanii ka'anii waraanan ni ajjeesan jechuudha. Tayyib. Kadhabat kijibsiifte Thamuudu qawmiin Thamuud bixaghwaahaa jallina isiitiif, jallina isiitiif, badii isiitiif, daangaa dabruu isiitiif kijibsiifte. Idh hoggaa kam? Hoggaa inba'atha ka'e ashqaahaa hoongawaan isaanii tokko, irra hoongawaan qawmii Thamuud tokko lafaa ka'e. Maqaa isaa Qudaar ibn Saalif jedhaniin. Qudaar ibn Saalif jedhaniini ka'ee gaala san waraane. Gaala san waraanee ajjeese. Achirra gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa itti dallane. Itti dallanee isaan kana halaake jechuudha. Tayyib. Osoo isaan hin waraaniniin duratti Nabi Saalih isaanin waywaate. Isaan kadhate. Hin tuqinaa je'een. Gaala tana hin miidhinaa je'een. Hin dirinaa oduu dhagahee jechu inni. Faqaala lahum isaaniin ni je'e Rasuulullaahi ergamaan Rabbii nabi Saalixi isaaniin ni je'e Naaqatallaahi wa suqyaaha, naaqatallaahi je'een lakki hin tuqinaa, ixdharuu naaqatallaahi, naa gaala Rabbii kana hin tuqinaa je'een. Gaala Rabbiin isinii kanne tana akkanaa jettanii hin tuqinaa je'een. Lakkisaa je'een. Dharuu. Fadharuuhaa ta'kul fi ardi Illaahi walaa tamassuuhaa bisuu'in faya'khudhakum 'adhaabun aliim jedhe. Xayyib. Duuba wasuqyaahaa obaa isiillee hin tuqinaa jedhe. Naaqatallaahi gaala Rabbiin lakkisaa hin tuqinaa. Wasuqyaahaa obaa isiillee duraa hin tuqinaa dhiisaadha jeen. Guyyaa isiin laga dhayxe haa dhuydu, laga qaceelotti haa dhuydu, dhayxanii bishaanirraa dhoorgitanii ni waraabbanna jettanii hin miidhinaa, lakkisaa jeen, bishaan hedduu dhugdi jedhan. Xayyib. Fa'aqaruuhaa gaala san ni waraanan je. Gaala san ni waraanan. Sayfiidhaan waraananii garaa keessa jechuudha. Garaa dhoosanii. Xayyib. Fa'aqaruuhaa namichi ka'ee isii san waraane Qudaar ibn Saalif jedhaniini namicha hoongawaa tokko jedhan. Xayyib. Duuba fadamdama alayhim rabbuhum. Fadamdama Rabbiin ni jiiyse alayhim isaanirratti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaara fuudhee Rabbiin irra jiiyse, gaara gamaa gamana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa irra jiiyse jechuudha, isaan halaake. Fadamdama alayhim isaanirra jiiyse Rabbuhum Rabbiin isaanii bidhanbihim sababaa badii isaaniitiif Rabbiin gaara fidee irra jiiyse jedhan. Xayyib. Fasawwaahaa duuba wal qixxeeyse jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dhufee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan manneen isaaniitii fi waa hundaahu Rabbiin biyyeedhaan wal qixxeeyse jedhan. Isaan kana Rabbiin gartee gara galchee halaakee Rabbiin. Xayyib. Dakkan dakkaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan godhee. Xayyib. Fasawwaahaa duuba Rabbiin isiisa wal qixxeessee lafatti. Walaa yakhaafu cuqbaahaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa booddee isiidhaa hin sodaanne jedhe. Ee Rabbiin maal sodaata? Waan takka waan sodaatu hin qabu Rabbiin. Ifiif addunyaa tana guututti hooggana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ka uume isa. Isaatu soora. Isaa jiraachisa. Waan fedhe itti dalaga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Duuba akkasi Rabbiin gaaraa fi manneen isaanii hunda wali garagalchee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeeytii isaatiin caccabsee Rabbiin dakkan dakkaa godhee daakee hurreessee Rabbiin lafa isaanii hundaa'u wal qixxeessee jedhan. Qissaan gartee gaa bal'inaan Qur'aana keessatti bakka hedduu dhuftee jirti qissaan isiidha. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Haliimi, maqaa isaa irraa Rabbiin keenya Haliimi, obsaadha. Ni gorsa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa karaa anbiyootaatiin, karaa adda addaatiin. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa kana Rabbiin karaa hedduudhaan sammuu kanneefi aqlii kanneefi gorfamaa jee Rabbiin ilma namaa kana akkanatti hin lakkifne. Rusula mubashiriina wa mundhiriina li'allaa yakuuna linnaasi ala Allaahi hujjatun ba'da rusul. Guyyaa boruu hin beeynu akkan jain akkan jenne, isaan wallaalaan dalayne akkan jenne, Rabbiin waa hundaa'u aqlii kanneefi sammuu kanneefi akka ilmi namaa kun haqarra jiraatu Rabbi isaan taasise. Duuba ka haqa didee daangaa darbee ilma namaa miidhee, bineensa gaaraa hunda miidhee, inna wama fedhe haa ta'u, loonii fi namaa sa'a hundaahu, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala waa hundaahu haqaan akka jiraatu, haqa isaa akka eeggatu, bilisummaadhaan akka jiraatu Rabbiin godhe. Nabiyyiin inumaa alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan: Inna Allaha kataba al-ihsaana alaa kulli shay'in, فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته jedhan. Kaatee ammaan tana injiree takka yoo ibiddaan gubde, mixii takka yoo ibiddaan gubde, waan silaa gartee ilmi namaa kun gartee namiiti jee yaadullee ibiddaan gubuun haraami, dhoorgaadha jechuudha. Yoo ajjeefte wahumaan dha'i, ajjeesi, dafi dafi ruuhii keessaa baasi. Waan adaa nama godha, waan nama miidha. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam wanni shan Waan badduudha ni ajjeefamti je hattaa fil hilli wal haram yoo gartee hiikannaa keessa jiraattee fi yoo hajjiillee takkaa umraallee hidhatteellee jiraatte Makka keessattillee culullee ammallee akkasumatti saree nama nyaattu qajjeebbuu jawwee harraa geessa wanni hangi kun waan nama miidhaa waan adaa nama godhaatii ni ajjeefamti je. Amma waan akka gartee kanniisaa ajjeesuu, waan akka laakkam, waan akka hudhudaa, waan akka shimbirroo akkama namni ajjeesee darbu kuni dhoorgaadha jechuudha. Maalayyaa ilma namaati. Ka ilma namaa gatu jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa haqaa baaxila adda nuu baasee jira. Waan nu milkeessaa, waan nu hoongeessaa Rabbiin addaan nuu baasee jira jechuudha. Kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa boruu nama hundaahu galmee isaatii wajjiin isa dhiyeessa Rabbiin. Waan inni addunyaa irratti dalage, kheyrii inni dalagees, sharrii inni dalagees. Faman ya'mal mithqaala dharratin kheyran yara, waman ya'mal mithqaala dharratin sharran yara. Man amila saalihan falinafsih, waman asaa'a fa'alayhaa, wamaa rabbuka bidhallaamin lil'abiid. إن شاء الله درسين تيني ترى أسرد أبتي هذا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها أستاذ، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا.